kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirti magaa keessanii nageenya keenya bakka jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Akkana jechaa har'aa waan tokko tokkorraa dubbanna jechuudha. Akkuma beekamu ganni kunis ulfaatee dhaabamaan qorraa nuyyuu gaamee qorrama kanaaf bilbilsii uffannee taa'aa jirra sababa qorraa. Meeqan qorraatti deebina yuuti har'a mata duree tokkorraa dubbanna. Innis maal jennaan mata duree waa'ee obsa jechuun maal jechuudha. Akkuma beekamu addunyaan kun dirree bu'aa bayiitti heddummaatti. Bu'aa bayii kana guutee bahuudhaaf ammoo obsa si barbaachisa. Obsan qabdu taanaan deemtee ammallee ganaadha jettee obsa qabdee bakka silaa bakka yaaddi gahuu kaateetti dhiistee deebitaa obsa dhabdee hin guddaa jiru. Kanaafuu obsi baay'ee murteessaadha jiruu keessatti jireenya keessatti. Obsi baay'ee murteessaadha. Obsa malee milkiin hin jiru akkuma jedhamu yoo obsite bakka yaaddi. Fakkeenyaaf hundi keenya amma kaayyoo qabna. Mul'ata qabna. Fagoo yaadna. Waan fagoo tokko achitti ilaalla. Garuu bakka sana gahuu hin dandeenye. Wanti nuti bakka sana gahuu hin dandeenye maaliif jennaan? Sababa maaliif sababa obsa hin qabne jechuudha. Maaliif jennaan takki adeemne tabba sana bahuudhaa gaafa kaanu lakkii wanti kun ganaadha wanti kun ammallee jenne abdii kutannee dhiisnee deebina jechuudha. Gaafa kanammoo kufneerra jechuudha. Obsa malee waan guddaa tokkotti hin baatu. Fakkeenya nama obsee milkaa'ee tokkoon si niidhina. Toomaas Edison namichi jedhama. Toomaas Edison hundi keessan hojii jechuudha. Seenaa isaa namni baay'een ni beeka. Toomaas Edison jechuun namticha balbii elektirikii kana hojjete. Balbii yookaan ampuulii elektirikii kana hojjete akka addunyaan kun ifa dhandhamtu namicha godhe sana jechuudha. Inni garuu ampuulii kana hojjete addunyaa kanaaf ifa kana gumaachuudhaaf salphaatti miti. Yookaan akka yeroo har'aa haala salphaa ta'een yaalee waan argate miti. Kaayyoo isaa garuu qabatee irratti jecha. Ampuulii kana hojjechuudhaaf yeroo meeqa yaala seetan? Yeroo 10? 100? Yeroo 1,000? Akkasitti. Ampuulii kana hojjechuudhaaf irri deebi'i. Yeroo 10,000 yaali. Yaalii yeroo 10,000 booddeedha kan ampuuliin kun boba'eef jechuudha. Ilaalaa yeroo 10,000 jechuun maal akka ta'e. Otoo naamsiniiti yeroo meeqa yaala? Yeroo 1 yaala? Yeroo 2 yaala? Yoo baay'ate yeroo 3 yaala? Isa booddee waan kana hin danda'u bakka. Ishiin jedhu jennee abdii kutannee teenya galla. Ilaalaa ilma namaa akkatti milkaa'a. Yeroo 10,000 irra deddeebi'a. Kan nama ajaa'ibu garuu yeroo 10,000 yaalee ampuulii kana erga argatee booddee hojjataa isaa keessaa nam tokko waamee jiru. Ampuuliin kun kunuunaa ittiitti bakka gaarii naa ka'e jedhee itti kenna. Gaafa inni itti kennu hojjataan isaa suni otoo kaawwaa fi deemaa jiru lafa buusee cabse. Ilaala. Waan dhamaatii amma kana hunda ga'u itti dhamaamee hojjetama. Ampuulii yeroo dheeraa amma kana hunda fudhate yeroo tokkotti yeroo jalaa cabsu maaltu namatti dhaga'ama? Abdii kutachuu namatti hin fidu? Tuwanaaf siitii abdii kutachuu natti fidu. Haa ta'u garuu abdiin kutan. Ammas irra deebi'ee hojjete. In milkaa'eef. Akkuma kana milkaa'uudhaaf aniifatillee irra deddeebinee yaalamu barbaachisa. Waan yaadne tokko irra deebinee yaalla taanaan milkaa'uun salphaadha fagoon jiru. Maaliif kaayyoo keenya isa fagootti ilaalu sana? Mul'ata keenya fagoodha qabnu sana. Irra deebinee yaalla ammas yaalla. Yeroo booddee nuu milkaa'a jechuudha. Keessumaa gaafa gara milkiitti dhiyaattu. Gufaan yookaan sitti baay'ata gufuun. Gufuu sana garuu dhiistee abdii kutte dhiistee obsa dhabdee dhiista taanaan ati otoo milkaa'aa nafta. Haa ta'u garuu waanni nama booddee biraa tulfeessi milkaa'aa jechuudha. Kanatti duraa yaadaa turte hunda al tokko tulfeessi jalaan qabu. Kanaafuu abdiin kutaatina obsa kaayyoo keessan jabaadhaa isin hin jenna galatoomaa.